صدقان فدونا تنرجتنا كدادي سيرا أن كدادي سيرا سوي اسكريمين الريبي كدادي سيرا الحمد لله رب العالمين ولا قستيرا ديمنين كدانو ولا لايفي دفنين كدانو أكتما كما استريني كي نوفتشو لأنتي فتاجة نجراتشو لا أن كداتي كداتو في مودي سين راتك أبد إيش ولا سين قبي دي مودا كان كو كايون سنقارا كسان كتل إرر جبن سنقشولا جانا دم أكنا مسين جدي أفانتنا البئي يروكو دنجتا مالي جند أم تجتا نمشي وجن تفوق أكرون دندا وجتا يروكو دن توكو يدي إنجد دارانا إنجدا dukeetii fidee fuula kee kana laqattee saadaa kan biraa fakkaatee teessan deeko kan biraa jechuudha. Siitoon taanee kan nama biraa. Jedhi. Naragaa si goota ko amma taaptaa bulchuun amma ijoollee. Amma adabee jechuudha. Amma adabii fudhatteetti jechuudha. Dhatteetti iyyuu daaraa laqattee dhuftu. Wayyuu komantii nuuf bani jedhiini. Maalitti goota? Maalitti gochuu biyyee gaashee Hamza ati? Maalitti goota an jedhe? Asbaanaanu adabii ta'u. Asbaa'uun siyyuu jette bar. Nama 500 daragdamoo enooko nadaamu bar. Maal fudhatte adabii? maaliin fudhare ganaadha namoo ina adabii qaba. Inni kun asbaa'uudha jechuudha adabii. Moo maanni? As na baasifti jedhee kuma ol argatu. As baatii adabii Kuma ol argatu. Amma namoota naannaa adabda ka maal jechuudha. Maal jechuudha amma? Garuu as ba'uudha silumayyuu as si baasu eenyu as na baasu jettee what is me? Hin qabdu nama as na baasus hin qabdu nama kumaaf 500 kennus hin qabdu nama kumaaf amma ni bakka. Taaptaabii hundi keessan laa amma dhiisaa komantiin isaa amma cilaattii qopheeffadhaa cilaattii kana qopheessati ana fuula kana daaraa nama godha beektaa maal jechuudha. Daaraana dibdee nama si haa godhu dura. amma gaa taaptaabii gochuun daaraa qopheeffadhu namni gidan deessi moo'isu sanan qabdati bane firan qaba dhaalukaa qaba minminaallee gurraa bicha Ani naasaa waan tagbaarii namatti agarsiisa. mee koppii linkii godhaa ijoollee akkamni fuudhee spiichaa lanciin koppii linkii godhaa mee yeroo lama taaptaabii miti koppii linkiidha malee akkasiin malee hin fidu yeroo koppii linkii godhamu hin fida. Koppii linkii ijoollee miira keessan galtanii warri na dura taaptaabii dhiistanii baraa. Maal qabu jarri? Silaa dhiibbaa. Neepaa isbii qabatteetii niti. Koy neepaa isbii qabatteetii kaniti.
Foggortu eegisila. Kan dhibee kana bara. Taaptaap godhaasin. Koppilink godhaa neeppaa ta'uu keenya agarsiisna. Uummata koon tuqiin uummata fiqirii, uummata jaalalaa kun nutti muddaa jiru. Niitoo jechuun hojii Ameerikaa sana uummata. Isaa Ameerikaa sana. Baajaajii biyya argataa boo. Akkasii geerroo ammaa dabbii bakka dubbiin jabduudha jechuudha. Nama meeqas jala jira? Wal fuutoo dubbistoo nama 500. Mee wallahi. Bakka. Nama 600 wallahi. Sinuma. Nama 600 ta'anii jechuudha. Taaptaabii jara argitee? Angaruu nama 200 ta'anii taaptaabii jara. Adiisanu kan koo adiisanu. Baga dhiisan. Moonee si agarsiifneerra moo'ii agarsiisa. Assalaamu alaikum. Kana haasan. Moo'ii mee fidadhu. Fidime. Sina qabaa jaatu ta'e fidime. Miira keessan galtoonni si warra si qoe. Neeppaadha kan neeppaa uummata neeppaa qofa qabda biraati bara. Uummata neeppaa qooti maal si godhan? Ispichaalenjii maal dhufuu didee? Amma ispichaalenjii lammaffaa irratti nufa jechuudha. Amma nufa. Innis hin kooppiilikii goota nufa jechuudha. Garuu amma nufa. Amma darbee sa'aatii isaa. Dhumaa tarra. Amma nufa jechuudha. Amma gaa kooppiilinkii dhammadha. Otoo sa'aatiin ispichaalenjiin ga'in jechuudha. Taaptaap godhaa miira keessa seenaatii hundi keessanuu. Komentii isin banuu, komentii cinqamtanii achi yaatanii achitti xaragamaa jirtu. Kottaa akka bartan asumatti afaan banaa. Amma gaa kooppiilinkiin amma gaa yeroo 3-4 gochuun. Amma gaa kooppiilinkii gochuun. Ijoollee koppilinkii Taaptaabii nurra dhabdu dhugaa rabbiin jira. Taaptaabii hundi keessan. Galatoomii alamtu. Galatoomaa dhugaa warri koppilinkii amma ijoolleen miira keessa galchite balate. Maaliin qabaa maaliin mee nuti haftaabii. Waat. Amma gaadana taaptaabiitti ciisala. Gaayis taaptaabiitti ciisaa. Taaptaap godhaa. Amma gaa taaptaabiitti ciisuun. Amma gaa adabuun. Utoo abaabaan tokko kennamin mo'achuu dandeenyu. Amma gaa. Yaadin. Fidi mee fira kee ammatti hin yookaan jettu kana. Warri komantii waliin isaatan kun anatu sin bilookaa jira amma isin. Maal gootu isin? Taaptaabiin amma innaa gootu isin riipiiloon ijeemtu. Wal darajjantu addanatti. Hawla walaa quwwata illaa billah. Eelaa komantii bakka dhuftedha. Taaptaabii qofa godha. Naa cufi balaa isii cufu komantiitti kana cufa. Isii balaa qabdiyyuu. Eeka gowwaaniif waraqaa waan qabe gadi dhiibu. Shamarran wajjin hojjetti bara garatti. Edaagaa amma abaaboo jibadda. Akka lookaan baay'eedha. Abaaboo 4 kennaa. Abaaboo 4 guutaa. Abaaboo namni biraa si adda namni biraa. Xiqqoo isheen jira abaamu. Akkasidha. Galatoomaa guuttanii turgaa. Yoo piisnoo. Guutameera. Wallahi ummatuma ajaa'ibaa jiraas jala. Kolfaan nafittan. Amma lamaan baay'isee jechuudha. Lamaan baay'isaa asirratti waan qabdan yoo daddarbattanii maadamna jechuudha. Waa biraan jiru. Daddarbachuun amma gaa. Irraa kaasi wallahi. Irraa kaasi asis. No asiin jedhe ijoolleedhaan. Galatoomii alamtu. Ijoollee lamaan baay'isaa amma. Niyyina biibi jaamaa namoo kan si jala jiru silan arganu lamaan baay'isuu isaa. Jaamaa ta'uu jira sitti agarsiisanii kaanii bara. Nuti amma
Ani godhamu makkee fidachuu barbaade yaadda. Dhugaanan fide anis nama. Mee fidi. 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 Kan. Wayi. Wallahi na fida. Dabiliidha. Maaliidha? Maaliif jettu? Nan fide ani. Fidi. Kana taphee kana ci bibbichuu kana nagaan barri. Sitti finnaan. Aisamu. Firri kan koo siyaasaniitu kan calaqqisu ilaalaa. Ani sanyii Jawaad. Wallaa ajaa'iba qabda. Anicho jirta? Guys, stop, huh? Kan komentii argaan jiru bilaashuma barreessaa jirtu. Komentii uummata ijoollee gowwaan laaluun. Komentii ismaartii qofa natti mul'ata. Rabusa jedhae. Gaafa fira argatte fuudhi kottu ishii. Atu gaafa fira argatte kottu daha. Wallahi laazim dhugaa rabbii ani laal. Smart yoonii bicha so'alle. Gindemmoo osooti dhuguma namoota carraana danda'u nama wachuu qabaatte dhugaa rabbii nan fida nama bineensa sitti fida fayyaa sitti fidu maraatuu bayi sitti fida. Sinee gaara duwwaatte jechuudha as na baastee hojii keenyaadha. Dhaggeeffadhu. Fira qabdu seenas ba'e wallaahi. Dhagoo jarrana gudiidha. Sammaashin. Rabbii sodaadhaa. Maa jechuudha rabbii sodaadhaa. Dooktar Keeriyaa wallaahi gowwaa fi waraqaa waan qabeen gadhiisette dhugaa keeti wallaahi. Ammalleettuma jiru bare ammallee nama rabsaa jiru jarre. Gowwaadha kamaal goota gowwaan dhalatiin jedhee rabbi. Isa ijoollee koo. Bakka jedhii. Gaafa fira qabaattu kottu ishii achi hin jiraan. Daran taa'aadha jechuudha. Chaa. Dhiisinaan jedhan itti mudda. Uummata gowwaa jechuudha. Rabbiin dhabama sina godhu. Horii akka gowwaa waan qabeen gadhiisne jechuudha. Inaafaa udduu gubee barra. Maal godha egaa jarri kanas sanas argachuu hin danda'an. Haala shankortiyyaa. Waan dhiira ta'e isin hin fuudhu kan naarrasu dhalaa qofa. Rabbiin hiree isiniif habuusu. Du'aan isinii gochuu danda'a malee waa tokko isinii gochuu hin danda'u. Du'aa garuu isiniif hin godha. Akkasiin manatti nafne, akkasiin dhaabattanii nafne, akkasiin kufiinaa madaa'uu keessatti nafne. Du'aan isinii bisootii keessan irratti baattan. Bisootii keessan jechuudha ofiitti daarii dhabdanii jechuudha manatti haftanii. Haftanii anarratti afaan bantu. Du'aa isiniif hin godha abshirshi. Rabbiin jaarsa isiniif habuusi yaa Rabbi. Yaa Rabbi dulloota umriin jaraa itti dhume jechuudha komentii jala deemee nama arrabsu jaarsa buusiif. Garuu wanti aan sin gorsoo jiraate maqaa arsii irraa bu'aa. Arsiin warra soddaati. Walitti nan buusinaa.
maqaa arsii qaxxalattanii ekelee arsii maaloo arsii jettanii banattanii nama narrabsinaa. An warra soddaan an kabaja. Warra soddaatii walitti na buusuufi dhiisi jedhanii ittiin dabala. Waan hin godhin jedhame godheen argisiisin agarsiisaan. Nan dandeessan isin moo'een jiraan. Jireenya koo ta'e fu'aa jedhee jiraataan jira. Bakka ati chilunya. Na laaltanii gubatti malee. Marrumaan isin gubaan. Marrumaan jechuudha. Garaacha keessan jechuudha isin waxala. Alashaan kurtiya. Garuu du'aa isinii godhaan akka keessan hin ta'u. Du'aa isinii godhashee akkasin dhaabattanii nafne akkasin heeruma malee nafne akkasin akka kanatti usuu jireenya namaa jala deemtanii inaaftanuu gubattanuu usuu isin waan nyaatanuu jechuudha. Akkasin dhaabattanii nafnetti yaa Rabbi jaarsa buusii fi jaarsa namaallee ta'u jechuudha. Lammaffaallee ta'u sadaffaallee ta'u Rabbiin jaarsa isiniif buusu. Dhaabatanii hafuurraa isa isinii wayyaa. Haga yoomitti jireenya namaatti naaf ture. Haga yoomitti akkana gubataa jiraattu. Haga yoomitti siidunaa jala dhuftanii koomentii gubaa keessan dhuftanii natti ba'attu. An du'aa isinii godhaaf shiru wallaan. Haga yoomii dhuftanii jechuudha. Siidunaa akkasii waan nuti hin arganne ati argattaa? Siidunaa akkamitti soo nuti hin heerumta? Siidunaa akkamitti soo nuti dhaabannee jirru osoo nuti umriin keenya nurra taree dulloomnee jirru ati heerumta eegganii gubattanii gubaa keessan dhuftanii natti baafattu itti bulgaafattu jechuudha. Haga yoomitti gubattu? Wallaahi du'aa isinii godhaaf shiru. Yaa Rabbi jaarsa kenneef. Yaa Rabbi afuraffaallee ta'u shanaffaallee ta'u. Yaa Rabbi heerumsiisin. Warra dhaabatee hafee warra umriin jara 40 darbee ennaan jechuudha mana madaam keessa taa'ee jechuudha gadi ba'ee afaan banu kan yaa Rabbi afuraffaallee ta'u shanaffaallee ta'u heerumsiisin. Gara laafettiidha kun du'aa isinii kadha isin arrabsitanus. Wallaahi kolfaan du'an. Amma 400 taatanii jechuudha teessanii na laaltanii gubatti miti. Anis irraan ba'u nama natti toleera. Laayivii yoo ta'e suusii dhufee isin maraachuu nanaa suusii. Wallaahi laazim. Suusii natti ta'e. Guys, amma taaptaabii gochuun amma miira keessaa galchiteetti jechuudha. Ijoolleen kee qabrii cabsee yaa'e moo maal akkana taaptaap godha? Qaxalee bichaadha bara warra jiran. Ijoollee koo miira keessa galaa. Taaptaabiidhaan koo mo'achuu dandeenyaan beektanii miti? Taaptaabii dhukkuba garuu dandeessu wallahi. Taaptaabii jechuudha namni 200 kun osoo itti mudditan 600 fiddu wallaahi hundi keessan iskiriinitti bu'aa gizee 5 jaa. Iskiriinitti bu'aa. Asbaasii. Kanaafuu asbaasuu miira keessaa baay'ee 500 darbaas chaalenjii irratti adeemanii asina baasuudhaaf. 1,000 darbaa 2,000 malee sin ba'an. Qaatanii hiyyeessaa wajjin tapha dhiisan. Taaptaamii olii malee. Gahaa akka kan keetii taaptaamii malee jechuudha. Miskiina isbii chaalenjii guutuu hin dandeenye qabattee jechuudha. Yeroo ana wajjiniin taphachuu dhuftu tinnish kennila. Warreen sigaa nyaafsiftanuun jedhe malee.
Taaptaabii ni jiru. In qabanu warra wallaahi son qabaadhe leetatti kenna jedhu malee hin qabdu ati. Koomentiidha. Hello. Maal nama rabsaru jiru garuu na bira. Silaa dheera garuu. Namni nama rabsu jiru garuu. Taaptaap godhaa isbii chaalenjii sadiin irree gala abaaboo 5 namni 5 kennaa. Namni 5 abaaboo 5 kennaa. Sadiin abaaboo jabaadhaa kennaa abaaboo kennaa warri kaan. Abaaboo guutaa dafaati. Ejimmaa namni abaaboo kenna abaaboo. Namni garaa afur abaaboo guutaa. Sadiin irree gala. Kaasin jalaan dhumateen. Abaaboon guutanuu. Nama biraa simiti nama biraa malee hin ta'u. Inni gaafa guute gaa meerra kee guute raayi. Ijoollee miira keessa galchinati. Nama tokko qofa kennaa jira na bira. Warri kaan maal hedduun kennitanuu abaaboo nama garaa malee hin guutu abaaboon. Yoo namni abaaboon ijoollee. Sadiin baay'ee isayyuu amma waa qabdeen ammas fiichaa hin jilatte jechuudha. Waa qabdeenuun bakka as baafna. Amma miira keessa galchitee kaatee amma intalli kun. Sadiin herreega bakka nuu dhumatte. Ijoolleen kos garaanatti jabaatanii akkanas ba'u barbaadan fakkaata. Hagaarraa waan keessatti baay'ee sana. Waan qabdeen daddarbatan seeqaadha. Waa darbime qurxummii. Waa qabdeen asirratti. Andi qurxummii bicha. As baasuu dandeenya amma. Wayne. Kootii kaffale. Ashim. Beelaaf galatoomaa. Qurxummii tokko qofa. Please. Sana kana adee namatti sheerii godhu kan baree. Kana. Deemtee jenna. Boontushaa. Amma maaltu sitti mul'ata ree? Maaltu sitti mul'ata haadho? 1700 mul'ata. Ijoollee koo miira keessa maal wajji ta'a? Chaalenjii irratti 500 argataa soofta. Astagfirullaazim. Hin qabdu kanayyuu yoona jechuudha gastii irraa kadhattee dhufte. Oyi Allahu akbar wallahi asbaataa. Osoo kadhattee dhufte silaa kuma nama gootuun wallahi asbaataa. Asin baa jettee mo'atamna. Haa ta'u gabaabaa waree as falligu. Yalla wuji daaraa dibata. Daaraa boottaata. Chaalenjii sadiin irree gurratti gastii irraa kadhattee dhufte. Ijoollee miira keessa galchii warra balkaa baagastii isa kakattee beektu. Deemteetti bakka. Deemteetti bakka. Waan qabdu fixatteetti waan ta'eef itti xollobachuu deema. Arti 2000 siin jedhe nafsee. Amma yoo dandeesse 2000 siifa kennitu. Kot. Saada as baay'iti adabbii filadhu. Kot. Indee 2000 siin jedhe. Nama 2000 sii kennee as na baasa siin jedhe. Yaa habiibi silaa isii fixatteetti godhattee kadhattee dhufte malee nama biraa immoo firan qabdu taa'i gadi. 2000 maleen siin jedhe. Kai waan ta'e baadhu kottu fuula kee wal barbaade doskee. 2000 siin jedhe. Fuula kee yoo barbaade doskiidha. Achi gargalii waan ta'e baadhu dhaabbadhu. 2000 qabi tapha. Yalla yaa binti. Tapha qabi kaa. Tapha na qaba shaantaa guddaa fuudhi kot. Shaantaa guddaa baadhu achi gargalii yaabbadhu barbaade fuula kee hin barbaadnu. Jedhaara. Baay'ee yoo barbaade. Ijoollee taaptaap godhaa. Taaptaap godhaa ijoollee nama qurxummii tokko naa kennu dhabee afaan mucaa kanaa nama narraa qabu jechuudha. Maali gaachana naa goosigaa. Frank dhaggeeffadhu. Achi teessee adabamuu barbaada? Afaaniin jechuudha. Dogoggoreetanii jetta yeroo kudhan. Dogoggoreetanii jetta. Dogoggoree waa maala dogoggoreetan? 500 chaalenjii sadii irree gurratti 500 sii kennite jechuudha.
kuma dhibba shan ta'e isa yugastii irraa xollabdeemtee hin jedhe ammoo deemteetti bakka xollabachuu maali kuma lama siifa kennitudha amma dogoggoree namti as bahee dhiifama gaafadha maal jenne akkasii yaa rabbi naman tokko yalla deem takkaa geestii iyyuu galtee beektu kun kai mee haa kennitu amma kuma lama xiree kennitudha kuma lama xiree haa kennitu achi keessi yaadamamuu dandeessaa waan biraa jedhi yaani kan maaliin dogoggoreera jedha na agarsiisu humna siinan jedhaan dogoggoreera jedha humna siina agarsiistu kuma lama kennite kuma tokko kennite kuma lama haguutu 500 ispishaalenjii sadii irree gurratti kennanii dogoggoreera jechuun maa inni 500 anuu siif hin kennarraa ba'e nafse amma lakkii barbaadu shukran amma isan barbaadu haasaa gabaabaa sitti himu adabbii biraa himate ijoollee kun nama nama irratti nama dhokaaru jira achi teessee jechuun afaantu naal ba'e yeroo kudhan kai gaashi kai adabbii fudhu qaba waan biraa nafse maa inni kuma 700 bara 2,000 hin guutne osoo hin guutiin si adabamaa jira ta'u jedhee dhaggeeffadhu. Kuma lama kuma tokko ol jette kuma tokko ol. Kuma lama malee as hin baane hin beeku wayne speech challenge hin jiru. Guys nama kuma lama naa kennu share naa godhaa naa fidaa please. Kai ka amma maalee gartaa? Kuma lama malee akka maalan kaaree mucaalin biraate moo? Kuma lama malee akka inni na dabamne hin beeku akkanas hin baane hin beeku ijoolleen koo. Kuma lama immoo fira sii kennu hin qabu. Dhaggeeffadhu nan dandeessu waan ta'eef ati. Firan qaba. Aftaanii hojii malee taphadhu. Baalukkaa hojii malee taphadhu. Jedhamee lafa inni taphuun barbaachisu jechuudha. Amma taphadhumaati kun. Bakka taphadhu soo jedhu. Yoo barbaadde as bahiitii sin gugguba. Ane. Sin gugguba qaba. Baalukkaa kee fidadhu. Baalukkaa kee fidadhu. Akka nama fira qabu godha. Akka nama fira qabu godha. Fira koo keessa tokkitti sotoo isheen godhee amma kan maal namatu waan jedhee bara. Na amanii. Sheerii tokkoon inni iyyuu akkati lukaan deemtee Suudaanii galtu si godha. Sheerii tokko qofaan jechuudha. Adabbii. Hello. Nama bilookteen fitiin tara. Maal kun? Amanaa ta'u koomantii dhoomaa. Bilookin dhugaa rabbiin nam tokko ta'u. Reedi maama Afrikaa tachi jiraa? No. Maama Afrikaatu nama bilookuu jaallatti na jalaas. Dhaggeeffadhu kun taphadhumaati. No, dhiisii eloo. Inni sugo. Maa koomantii barreessu malee maal silas maa inni waa biraa. Dhaggeeffadhu. Qurxummii tokko gaa'eessa. Dhaggeeffadhu. Ammaa si firan qabdu. Fixattee deemte. Wallaahi laazimaa dhumaa jechuun barbaadu amma. Yooti adabamte nammoo adda kottu. Moodhensi agarsiisa. Maaluma firan qabdu malee. Maalchuma barbaadu ilaali. Kottu abbayi. Ayyee na eegi daqiiqaa tokko. Dhaqii kottu. Dhaqii uffadhu kottu. Haadha. Fuula sitti daaraa deemna jechuudha. Cigooni. Bineensa fakkeessanii lafa keenya dhugaa. Maal rakkoo qaba yaa? Amadii dhiisheeti amma miira keessa galchee kaati dhugaa rabbi. Fira qabdu mo'attu naan jechuudha. Inni mo'atanii mo'atti agarsiisan kun akkanatti qabbarte jechuudha. Kanaafuu taaptaap godhatu. Fira si'a filattu. Dhibba lamarra taa'ee. Woo adabbii sirra jira beekaan dhiisee bar beekaan dhiisanii bar. Hoo adabbii sirra jira bar. Adabbii sirra jira. Kaameraan koo achi garagaluu bare jechuudha. Kunoo giddiin as garagale.